Akkam nagaa jirtu hundi keessan biyya keessas biyya alas kan jiraattan bakka jiraatanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana keessatti qubee afaan Oromoo baranna, qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa afaan Oromoo barannaa jechuudha. Itti kana A jenna. A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Haal takkaarran deebi'a. A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Isaan kun hundi isaanii qubee gurguddaa jedhamu. Qubee gurguddaa jedhamu. Kanatti aansiniin immoo qubee xixiqqaa barannaa jechuudha. Qubee xixiqqaa baranna. Isaan kun immoo qubee xixiqqaa jedhamu. A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Haal takkaarran deebi'a. A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Isaan kun hundi isaanii qubee xixiqqaa jedhamu jechuudha. Garaagarummaan qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa, qubee gurguddaa fakkeenyaaf maqaa namaa yeroo barreessitan, waan tokko xalayaa barreessuu yeroo jalqabdan, maqaa namaas ta'e maqaa biyyaa, maqaa garaagaraa yeroo barreessitan jechuudha. Qubee guddaadhaan jalqabuun dirqama. Qubee guddaadhaan jalqabnee achi qubee xixiqqaatti aansinee barreessinaa jechuudha. Garaagarummaan isaanii kana. Hundi isaanii qubee xixiqqaa jedhamu. Isaan kun jechuudha. Garaagarummaan qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa waan tokko yeroo barreessinu maqaa namaas ta'uu danda'a, biyya keeyyata xalayaa garaagaraa yeroo barreessinu waan garaagaraa jechuudha. Qubee guddaadhaan jalqabuun dirqama. Dirqama sirna barreeffama afaan Oromooti. Qubee guddaadhaan jalqabnee achi qubee xixiqqaadhaan itti fufnaa jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa namaa fakkeenyaaf boonaa yookiin immoo caaltu yeroo barreessinu baan yookiin immoo caan jalqaba irratti qubee guddaadhaan barreeffamuu qabdi jechuudha. Achi qubee guddaadhaan jalqabnee qubee xixiqqaadhaan immoo itti fufnaa jechuudha. Garaagarummaan qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa kanaa jechuudha. Namoonni dhuunfaatti barachuu barbaaddan yoo jiraattan yookiin immoo maatiin ijoollee keessan barsiisuu yoo barbaaddan lakkoofsa keenyaan nu quunnamuu dandeessu. Lakkoofsi keenya Duwwaa 971 900 600. Haal takkaarran deebi'a. Duwwaa 971 900 600 WhatsApp, Telegram, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Kan barsiisnu Google Meet fi Zoom fayyadamneeti. Biyya alaas biyya keessaas kan jirtan hundi keessan barachuu dandeessu jechuudha. Laayivii barattu waan ta'eef barsaa keessan duukaa fuulaa fuulatti wal argaa barattu.
baay'ee isin fayyada. Akkuma qaamaan barattan jechuudha. Hojii keessan hojjetaa sa'aatii qabdanitti akkuma qaamaan barattan jechuudha. Barsiisaa keessan duukaa fuula fuulatti wal argaa barattu waan ta'eef baay'ee isin fayyada. Kanaaf ammaan nu qunnamuun dagatiina. Lakkoofsa keenya al takkaarreen deebi'a. Duwwaa 971 WhatsApp, Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Akkasumallee chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatiina. Viidiyoo akkas yeroo upload goonu notification isin qaqqaba waan ta'eef isin fayyada. Nu jajjabeessa waan ta'eef YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatiina. Galatooma.